Yaa obboleettii koo gaafii kana naaf deebisi. Ani heerumee waggaa tokko waliin taa'een jireenya akka yaadee itti gale ta'uu dinnaanan biyya Arabaa dhufe. Ergan dhufee waggaa fi ji'a lama ta'uu garuu qarshii ji'a 6 ergeera. Garuu kan ji'a 8 of harkaan qaba. Hamma qarshii kana hundumaa ittan erga jedhee yaadee garuu inni qarshiin ani itti erge kan duraa saniin paaspoortii akkaawuntii baafatee nan deema Dubaay naan jedhe. Ani garuu qarshii kana itti ergan erga na dhiisee kan biraa fuudha jedheen sodaadhe. Haa ta'u malee mana wajjin ijaarrannee muka badheetti ijaaree natti dhagayame. Mee maal naan jettaa? Yeroo baay'ee rakkoon ijoollee dhiiraa warroonni biyya keessaa jechuudha. Haadha manaa isaanii yeroo biyya Arabaa ergatanii akkuma waan qarshii mukarraa malammalamee itti ergamuu jedhu malee jireenya wajjin ijaarrachuu fi mukaaf jirma wajjin ce'uu isaanii kan duraanis baay'een isaanii yaadatan. Yeroo baay'ee kan walitti dheekkamanii fi bultiin diigamaa jiru sababa biyya Arabaatiif kumaatamaan lakkaawama. Guyyaadhaan odoo bultiin ijoollee biyya Arabaa hin diigamin hin oolu. Sababa maaliitiif? Sababa maallaqaatiif jechuudha. Shamarran biyya Arabaa xaartee maallaqa yeroo ergite isaayyuu achi balleechan baay'ee ulfaata waan ta'eef. Egaa nagaalleen daganne ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kootidha. Egaa akkuma jalqaba irratti obboleettiin keenya yaada naa barreessitee jirti. Yaada ishee kana isinillee yaada qabdan adaraa keessan qoodaa fi keessattuu warroonni bultii ijaarrattanii biyyoota Arabaa keessa jiraattanii bultii keessan haala kamiin akka oofaa jirtanii fi yaada ishee kanaaf immoo yaada dabalataa akka qooddaniif. Maaliif jennaan munni tokko tokkoof qoricha waan ta'eef yaadni nama tokko tokkoof qorichaa jechuudha. Egaa anillee gara yaada kootiitti yoonan seenee waleenillee nama bultii ijaarratedha. Obboleettii koo kiyyaaf kee wal fakkaata. Anillee bultii ijaarradhee waggaa tokko qofa wajjin ture gara biyya Arabaa dhufe jechuudha. Bultiin maal akka ta'ee fi haadha manaa jechuun hin beeku jechuudha. Bultii osoo hin mi'eeffatiin bultiin maal akka ta'e sirriitti hin hubatiin garuu jireenyi gaafa bultiitti seenanii fi gaafa keessa jiraachuu eegalan waan namatti ulfaattu gara biyya ormaa kana yaadna baay'een keenya jechuudha. Egaa akkuma yaada keetiitti jechuudha abbaan manaa kee Dubaayin deema jedhee kaayyoo Dubaay deemuu qabaa jechuudha akka ati yaadaa jirtutti. Akka koomentii kana naa barreessitettis kaayyoo Dubaay deemuu barbaada akkaawuntii paaspoortii baafatee jira jettee jirta. An akka yaada mataa kootti deemsa Dubaay yoo fedhii qabaate jechuudha ati maallaqa kee itti ergitee osoo hin taane ofii isaatii of danda'ee qarshii dallaalaa danda'ee waa hundumaa danda'atee yoo deemuu barbaade haa deemu jechuudha. Maaliif jennaan jireenya biyya ormaa gaafa argee jedhee siifillee sirriitti hubata waan ta'eef. Siif galee miti obboleettii koo ati amma sa'aatii kanatti dalagachaa jirta. Jireenya jettee osoo ilmoo hin godhatin bultii keessa seentee jireenyi garuu bultii keessa si teechisee ilmoo kee yookaan ilmoo deechee odoon guddifatiin umurii kee kanaan biyya ormaa keessa tankaraatta taarta. Jireenya mana madaamitii fi jireenya mana haadha ormaa kan arge qofatu namaa hubata. Kanaaf obboleettii koo ati asii maallaqa irratti ergitee inni achi maallaqa hin balleessa yoo ta'e kufaatii hin taane kufta. Yoo maallaqa qabaattee isa dhabdellee omaa sitti hin fakkaatu. Yoo isa dhabdee maallaqas dhabdee garuu baay'ee miidhamtaa jechuudha. Lamaan keessa tokko filachuudha. Yoo inni maallaqa jalqaba qarshii ji'a 6 saniin maaliin akka hojjete akka jettutti paaspoortii qofaan baafate malee wanta mul'atu tokkoon godhe natti fakkaatu. Yoo gaa'ila kana maatiin kee kan si ijaaran ta'e gaa'ila maatiidhaan ijaarrame gaa'ila seeraan ijaarrame yoo ta'e ati haadha manaasaa samaanaa haadha manaasaa nikaa yoo taate jechuudha. Maallaqa yeroo irratti ergitu maatiin keetillee maatiin isaatillee beekuu qabu. Erga irratti ergiteen booda maallaqa irra taa'uu osoo hin taane yookaan magaalatti lafa wayii bituu yookaan waan ati jette saniin kan godhu yoo ta'e fakkeenyaaf kan si dhaga'u yoo ta'e wanta ati godhi jettuu san ishii jedhee kan deemee godheetu dhugumaan hojjeteetu kan agarsiisu yoo ta'e kan ati itti ergitu kana kan hin balleechine yoo ta'e maallaqa yoo irratti ergitee maallaqni achiis hojjete baay'ee bareedaadha. Garuu maallaqa irratti erguu qofa ta'ee inni ciisee nyaata ta'ee inni dubartiidhaan walii gadi deema ta'ee inni dubartiidhaan zummuutii hojjeta yoo ta'e siif cubbuudha isaafis cubbuudha. Sababiin isaa maallaqa ati irratti ergitu kanaan dubartii wajjin deemee bula yoo ta'e atis cubbuu guddaa fudhachaa jirta.
yoo maallaqa harkaan qabaatini dubartii gandaallee ijaan ilaalu jechuudha. Yoo nama hojii ta'ee nama hojjetaa ta'ee jireenya isaa haati manaa isaa daftee akka galtu yoo barbaade ati amma waggaaf ji'a 2 taate gara biyyaa deebi'uuf baatii 10 qofa si hafe jechuudha. Baatii 10 kana keessatti maallaqa harkaa qabdu kana yoo itti ergitee waan ati jetteen kan milkeessu yoo ta'e waggaa bultii ijaarratanii waggaa 2-3 olii bultii ofiitirraa fagaatanii taa'uun miidhaa guddaadha jechuudha. Kanaafuu atis yeroo dheeraa odoo biyya ormaa keessan taa'in yeroo gabaabatti gara bultii keetiitti deebi'uuf innis immoo yeroo gabaabatti waan ati hojjedhuun jetteessan dalagi jetteessan yoo kan dalagu ta'e rakkoon qabu. Dubaayin deemaa akkasin deema jedhee maallaqa itti ergitu kana hin firfirsaa hin balleecha yoo ta'e miidhama baay'ee miidhamta jechuudha. Kanaafuu maallaqa baankiittis ergitee baankii keessatti bu'aa tokko siif hin qabu. Maallaqa kee of biratti akkuma kaawwachaa jirtu kan of biratti kaawwadhu. Yoo jaalala kee qabaate taa'ee si yaa eegu. Yoo Dubaayin milkaa'eef haa deemu. Yoo jaalala dhugaa si qabaate dubartii tasallee dubartii biraa ijaan hin laalu jechuudha. Dhiirri dhugaadhaan nama jaalatu si jammar unkaan dubartiin biraatu namatti hin fakkaattu jechuudha. Jaalala dhugaa namaa qabaannan dhiirri tokko kan simmeetii ofii qofaaf dubartii duuba deemu ni jira. Simmeetii isaa qofaaf jedhee dubartiidhaaf kan boo'u jira. Inni akkasii sun jaalala hin jedhamu. Jaalalli dhugaan waa hundumaanuu hin daangeffamu. Garuu obsa barbaachisa. Jaalalli dhugaan dubartii jijjiir hin jedhu. Kanaaf obboleettii kookaa ati kana keessa abbaan manaa kee agam akkasi jaalatuu fi agam akkasi dhiisu situ beekaa jechuudha. Bultii keessattis immoo waliigaltee sin lamaan jidduu jiru agam akka ta'e sumatu beeka jechuudha. Abbaan manaa kee ala deemamoo ala hin deemamoo wantoota garaagaraa alkoolii garaagaraa hin xuuxaa hin dhugaa yoo kan ta'u ta'e wanta tasirratti hojjettee irratti ergitu kan xuuxaa jechuudha. Garuu kanneen irraa nama fagaate ta'ee nama hiriyoota duriyyee irraa fagaate ta'ee waan ati jettu ishii kan jedhu yoo ta'e irratti yoo ergites achi yoo hojjetame yoo galtuutti gammadda badooma hin qabu jechuudha. Garummaa kana akkuma si kaasuu yaaletti kan itti ergitu sun ni bada yoo ta'e ni bittinnaa yoo ta'e ogguma waggaadhaan asitti dabalachuu malee wanni takka achiin hojjetamu socho'u yoo ta'e siifis immoo miidhaa guddaadha jechuudha. Kanumarra kan dubartii biraa deemee fuudhee wayya. Maaliif jennaani inni yoo dhugumaa si jaalate dubartii biraa bira hin deemu waan ta'eef. Maallaqa yoo itti erguu baatte dubartii biraa bira hin deemu waan ta'eef. Bultiin immoo waa xiqqaa miti. Ijaaruun nama dhiba malee diiguun immoo salphaadha. Ati immoo har'allee shamara jechuudha. Yoo inni kan biraa sirratti fuudhe atis immoo kan biraa heerumuu dandeessaa jechuudha. Kan si fakkaatutti heerumtaa jechuudha boruu gaafa sii galte. Gaafa maal taate gaafa maallaqa kee hin balleessine odoo hin miidhamin kunuma waggaa fi ji'a 2 erga taate kan ji'a 6 qofa irratti ergite maallaqa gamuyyuu hin ergineef iyyuudha jechuudha. Siif galee miree obboleettii koo akkasii isiniin jedha. Isinis hordoftoonni koo obboleettii keessan kanaaf yaadaaf qeeqa yoo qabaattan yaada babal'aa yoo qabaattan saanduqa koomentii jalatti barreessaafidha. Bultiidha waan ta'eef bultiin yeroo amma baay'een sababii biyya arabaatiif diigamaa jira dhugaan isinitti hima. Keessattuu nuti immoo shamarran biyya arabaa yoo maallaqni nuti dalagne yoo badu yoo isaan achi balleessan obsa dhabuurraan kan kaane maallaqa yeroo nu jalaa balleessan waa murteen taane murteeffanna jechuudha. Ijoollee hedduun sababa wanta isaan xaaran dhabaniif waggaa 2 waggaa 3 xaaranii wanti takka sababa dhabameef asitti lubbuu isaanii baasanii jiru jechuudha. Kanaafuu jechuudha lubbuu ofiitillee dhabuurraa asumatti maallaqa ofii dalagatan of biratti qabatanii akkaawuntii namaarrattis galchuu dhiisanii birriin baankii taa'u agamuu namaafis hin dabaluu jechuudha. Isiniif galee miti? Akkasii isiniin jedha hordoftoota koo. Inni mataa kootii ammallee obboleettii koo irratti deebi'ee kasii dabalu yoo jiraate ammas osoo ittiin baay'isiin qarshii ji'a 2 ji'a 3 qarshii ji'a 2 qofa kanaan godhi jedhiitii irratti ergii madaali. Maallaqa san kan ati jetteessa yoo raawwachuu baate kan ofii jedhe san raawwata yoo ta'e inni balleechadhaaf malee jireenya hin barbaadu jechuudha. Atiifis immoo of arguu qabda jechuudha. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay baay.